Beeytullaahi atiik laallee bira geenye, Kaabaa kana Rabbiin waa malees hin teenye. Hikmaa guddaa qaba akkuma dhageenye, erga ijaarame as takkaa qofaan teenye. Rabbiin waa malee gatee har'a hin geenye, seenaa asaabal fiil akkuma dhageenye. Abrahaan jigsuu dhufee ofii jigee hin dandeenye, Rabbiin xiyyaaraan dhayituun bira hin geenye. Suuraa fi hin dhageenye, qawli rabbu samaa ittiin nu milkeessi, yaa Allah yaa Rahmaan. Bakka haala marraa biyyi hundi wal ga'u, Arabaa fajamaa sharqii garbee ta'u, qiblaa aalamni islaamaa fuulatti deebi'u, ummanni yaada tokkichaan itti yaa'u, min kulli fajjin amiiq kan Qur'aan haasa'u, aalamni kan afaan adda addaa haasa'u, bifa adii gurraachaan itti dhangala'u, dirree obbolummaan itti ragaa ta'u. Ni yaadadhaa islaamni gaafa dura ka'u, gaafa daawaan nabii Rabbii baba'u, gaafa isaan Xaa'ifiin dhaynaan biyya ri'u, Rabbiin dirqamsiisee Kaabaatti deebi'u, ni beeka ilaahii waan bor khayrii ta'u, kanaafuu deebi'uun itti dirqamaa ittiin nu milkeessi, yaa Allah yaa Rahmaan. Asirraa fudhannee deemna yaada keenya, Makkatti deebi'uu dirqamarra keenyaan, Kaabaa bira dhufan nabiyyichi keenya. Takkaa daawaan dhiifnee nam tokko wal geenyaan, silaa daawaan isaanii gurra nama keenyan. Haqqii ta'uu beekaa eenyunuu dhageenyaan, achumatti ummata fideef Rabbiin keenya. Hajii gochuu dhufee Kaabaatti wal geenyaan, gariin didee gariin dhugoomse dhageenyaan, Tufayl ibnu Amriin si hima fakkeenya. Ra'iisa qabiilaatti dhufee Makkaan geenyaan, Qureeyshonni arganii biratti wal geenyaan, yaa Tufayl jedhanii dhufte biyya keenya. Dura waa'ee keenya dhagaynu si himaa ittiin nu milkeessi, yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi, yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi, yaa Allah yaa Rahmaan. Ra'iisa qabiilaatti dhufee Makkaan geenyaan, Qureeshonni arganii biratti wal geenyaan, yaa Tufee jedhanii dhufte biyya keenya. Dhagaynu si himaa dura waa'ee keenya, yaa Tufee ibnu Hamree rakkannee teenya jedhaniin bakkatti dhuftetu fageenya, kanaaf hin dhageenye ati waa'ee keenya. Akka duriin se'iin bade biyyi keenya, Muhammad kan jedhamu ilma Abdallaa keenya, facaasee nu fixee kunoo maatii keenya. Dubbii isaan dhagahee xiqqa isaan wal keenyaan, gurra cuqqaalaniif jirbii keessa keenyaan, gurra cuqqaallatee Kaabaa bira geenyaan, utuun dhufin fageenya laaluu qabee ammaa ittiin nu milkeessi, yaa Allah yaa Rahmaan. Tufayl wayta dhaqee Kaabaa bira gahu, gurra cuqqaallatee waa tokko dhaga'u, utuu xawaafiidhaaf Kaabaatti naannahu argina biyyiidha ummata taasahu. Tufayl gamna namaatti yaadate akka ta'u, maafan hin dhageenye sobaaf dhugaa ta'u jedhee wayta gurra banatee dhagahu, achumaan galee fi dubbiin akki ta'u amanee dhugoomsee biyyatti deebi'uun. Sababa isaa ahliin dawsi islaama ta'uun, tokko Abaa Hureyraadha kan hadiisa haasa'u, gaazexanyaa nabii oduu mataan gahu, kanarra ummanni islaamaa irraa qarahu, kan guyyaatti aalamni maqaa isaa dha'u, dhaloonni walirraa daddabarsaa taa'u, sababa Kaabaa kana daawaan tatamsa'uun hin dhoowwamee hin danda'u. Haqqiin akkasuma ittiin nu milkeessi, yaa Allah yaa Rahmaan. Mootiin mootowwanii Rabbiin akka ta'e ni beeka namnaqii hubatee dhaga'e, awaajiin toohidaa gaafa inni bahee, achiin kulliin namaa lamatti addaan bahee, muuminaaf kaafira ta'ee gargar bahee. Kanaaf jecha sayfiin mannee dhaaluqqa'ee, jannataaf azaabatti aakhiraan qophaa'e. Lachuuf oomishni addunyaarra ta'e, namni seeraa rasuula Rabbii qara'e hin arga waan yeroo isaanii sana ta'e. Haadha abbaan ilmaan isaatiin addaan bahee garii shayxaanaa fi taaquuta booji'ee kan rabbi isaa amanee maatii dhiisee bahee garii maqaa dhaheen fakkeenya seemaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessee yaa Allah yaa Rahmaan. Nama baay'ee keessaan tokko maqaa dhahee si himaanaa dhagayamumaan dandahee Musaab ibn Umayr kanaaf fakkii tahee kananii bareedaa dhiisee keessaa bahe. Dura biyya Bashaatti baqatee deebi'ee ammas Madiinatti ergamee hijiraa bahe. Isa kan Yasribiin dura daawaa bahee safaaraa rasuula ambaasaadder ta'e hojii daawaa kan akkaan milkaa'e dubbiin isaa Yasribiin dhuunfatee wal gahe musaafirummaa irratti waan baay'eedha ta'e. Rakkatee beela'e hidhatee marrumaan ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Gaaf tokko rasuulli isa laalee bu'ee yaa Musaan jedhanii mimmaan isaanii yaa'ee ni beekan akka inni itti guddatee ol ka'e. Hin jiru namni ammas duraan kananii jecha kootii miti taarika kaasa'e. Ergamanii qabee daawaadhaaf qophaa'e. Takka ooleen beeku bakka lolli tahee gaafa lola badrii lolee najaa bahee booda sanaa ture erga waggaan gahe. Gaafa lola Uhud hidhatee bobbahee sayfii isaa baafatee ciree keessa gahee xiyyi mushrikoota asirratti wal gahee Rabbiin dabarsee fi gaafas qadaan gahee jismiin cicciramee achitti ruuhiin bahe kafanallee dhabee rifki qullaa ta'ee wamto hojjetan dhibnaan baala turra bu'ee achitti tawwisu gooftichi ol tahee isaa jecha bahee baga kansaa ta'ee. Waan fedhuun wal ga'e milkaa'ee dhugumaan ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Ajaba qulqullaa'e Rabbiin gooftichi rahmata aangoon kan isaatii waan fedhe hojjeta gidduu ummataatii garii milkeeffata. Milaala ummata jamaa sahaabotaa khayriin faana jaraa irrallee mul'ata hojiin ragaa bahee filamtu ummata. Har'a ummanni Islaamaa maqaadha yaadata. Maqaa ummata sanaa tilmaam moggaafata. Maqaa nama gaarii hundumaa jaallata. Nama hamtuu hojjetee maqaa isaa lagata. Abiilaaf jedhee mee eenyu moggaafata. Taarikni nama hamaaf hin godhu rahmata. Kunoo kaabaa biratti waan raajee mul'ata. Ummanni alamarraa dhufee achi dhaabata. Wayita azaaniin bahu bilaalee yaadata. Yoo hammaama barbaade abaa jaaliin gaafata. Kunoo kana hojjeta. Mootichi dhugumaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah yaa Rahmaan. Beenu badha dhufte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah yaa Rahmaan. Mee hajjiin deebi'aa dubbiin dura ka'ee daawwadhe biyyatti dura makkaa ka'e. Karaa ergamaan rabbii hijiraadhaaf bobbahee daandii muumintoonni makkaan keessaa yaa'e. Har'a ijaaramee fooqii qofa ta'e boolla jarri seenee kan hin duraa sa'e. Dhaqeetan jabala sawrii irratti ol ba'e bakka rasuula rabbiitiif golgaa ta'e baay'ee ol dheerataa fagoo anatti ta'e har'allee ol bahuuf karaatutti bahee gaafa sana jarreessumaan achi gahe geessee achiin gahe gurmuu ta'eef Rahmaan ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Ajaba akka rasuulli rabbii taabee gaalanni isaan badin rabbitu harka qabee ta'iidhaan hundahaa inni maal dadhabe yaa gargaaraa haqqii nama humna dhabe uleen qureeshotaa yoom daawaa gadhaabe ittuu babal'ate bakka hunda dhaqqabe eenyuun haqqii dhowwuuf yoo hammam taabe inuma buqqaa gufuun diinni dhaabe. Aduwweenis dhaqee argachuu dadhabe agarsuusi rabbiin jaamsee ija qabe jirbi footuudhaan dhoyse rabbiin maal dadhabe mushrikni qureeshii dhaqus arguu dhabe eessaan arga namni rabbi jasaa qabe booddeen jaraan cabe qudraa rabbu samaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Jabala Sawri argee muraada guuttadhe. Karaa jarri deeman ilaalee daawwadhe. Achi bu'ee deemee bira dabarfadhe. Hunda arguu dadhabee garii tarkaanfadhe. Caalaan namaan beeku bakka gaggaafadhe. Karaa dheeraa deemee xiqqoo achi fagaadhe. Ganda Ummi Ma'bad bakka isaa gaafadhe. Bakka jarri galaatti nyaatan daawwadhe. Mana abbaa Ma'bad seenaa isaa yaadadhe. Kanin dur maqaa isaa qofarraa dubbadhe. Qoradhe argadhe. Gaggaafadhe namaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diinii Islaamaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah yaa Rahmaan. Kunoo asitti godhan Sayyidul Amiini Abbaa Bakrii wajjin saahiba isaani Abdullah ibn Urayqit karaa agarsiifnaani erga guyyaa meeqaa oolanii bulanii garii halkan deemu aduu dhokatanii lafti gubaa kanaa uwwi jabaannaani goggoge afaan jaraa beelaa dheebuudhaani ganda Ummi Ma'bad kanatti gorani. Duraan dubbatamee yaadachiisuufani isinis naaf dhageessu abdiin qabaani maalirraa barannaa jechuudha wajjini. Yoo laalle qalbiin waaturraa baramaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Akkuma duraanuu dubbatame sana xiqqumarraa tuynee bira dabarfanna. Haati Ummi Ma'bad kunoo ganda kana waliin mari'atanii kottaa meen boqannaa. Gaafa sabbaan Ma'bad hin jiranu mana dhihana gaafachuu ergatan jara mana. Jetteen haati Ma'bad hin jiru ba'an mana harreettiin fagooltii maalan sinii kenna. Kan hin dhalle uqqattuu tokko jirti mana isniinuu godhi jedhanii seedhu malmanna. Isinoo waan qabdu akka feetan jennaan. Nabiyyiin qabanii du'aatti kadhannaan ta'anii hilmatan gurroonsee guutamnaan. Muujizaadhaaf kana taasiseef Rahmaan ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Utuman ilaaluu ganda meeqa ga'ee ardii dur miilli sahaabotaarra ba'ee dhaloota meeqatu waan jaraa haasa'e ani seenaa gaarii san yaadadhee ka'ee yaanni na fudhatee takka ofiin haasa'e. Ummata amma jiru kana laale ka'ee kan kananiin duniyaa biratti wal ga'ee yoon seenaa jaraa yaadu of booda deebi'ee hojii abbootii jaraa waan inni ta'e yaa ummata har'aa maaluma ta'e jedhee dandama'ee dhiiserraa deebi'ee. Yoo na xiqqoo ta'e malee hin dhibu gaariin namaa ittiin nu milkeessi Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diinii Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Silas naaf mirgaahuu tartiibaan dubbachuun dhiisee Madiinaatti achi tarkaanfachuu uummanni Madiinaa Rasuula eeggachuu bahan dhagaanii achii ka'an jechuu. Jarri karaa turraan jalqaban rakkachuu aduwwi qabeelaata jedhanii rifachuu. Akkataan dhabanii mala wal gaafachuu gariin sujuudanii rabbii fi kadhachuu. Ardiin hundi bal'aan jaratti dhiphachuun qalbii muummintoota baay'ee dhukkubsachuun dikka ergaan rabbii karaa tafa jechuun jara akkana tahuu dhufee fi birmachuun dhagaan oduu gaarii as gahanii jechuun. Uummanni Madiinaa gayyaan gammachuu tokko kan hin hafin Rasuula simachuu dhiirri ni burraaqaa dubartiin ililchuu shukrii rabbii galchuu gayyaa kulli namaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Gammadee biyyuundi harka waliin dhahee dhiiraa dubartiidhaan daa'imni gayyaa'e sheerii gammachuudhaa karraraa wal gahee طلع البدر علينا jechuun gaafas bahe addunyaatti fuutee makan dur dukkanaa'e alhamdulillah jedhan goobanni nu bahe biyyatti dhalatee ari'amee bahe kunoo amma dhufee nagaadhaan as gahe Madiinaan nuuf ta'e gandi filatamaan ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Alhamdulillahi daawaan bakka argate paartiin rabbii gaafas cimee gad dhaabbate. Waggaa 10 guutuu laftitti dhiphate, Rabbiin seera tumee Rasuulatti ergate. Mu'mintoonnis achiin hojiirra oolfate, achirraa eegalee haqqiin babal'ate. Gufuu amrii Rabbii fuuldura dhaabbate, hunduu bubuqqa'ee jazaa fi argate. Baaxilli salphate, booddeensi akkasuma ittiin nu milkeesse. Yaa Allah yaa Rahmaan. Alhamdulillahi da'waan bakka argate, paartiin Rabbii gaafas cimee gad dhaabbate. Waggaa 10 guutuu laftitti dhiphate, galanni kan Rabbiiti amma karaa argate. Rabbiin seera tumee Rasuulatti ergate, muumintoonni achiin hojiirra oolfate. Achirraa eegalee hakkiin babal'ate. Gufuu amrii Rabbii fuuldura dhaabbate, hunduu bubuqqa'ee jazaa fi argate. Baaxilli salphate, booddeensi akkasuma ittiin nu milkeesse. Yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diinii Islaamaa ittiin nu milkeesse. Yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diinii Islaamaa ittiin nu milkeesse. Yaa Allah yaa Rahmaan. Madiinaa ka'ee kan deddeeme yaa jarri, dhaqeetan ilaalee biyyoo biyya Badri. Awwala maarakaa Islaamaaf kaafirri addaan ba'ee gaafas dhugaanii fi dharri. Dirree seenaa qabduu yaa taarika gaarii, bakka 70 itti dhumte kuffaarri. Ammas 70 hin booji'amte jarri, sahaabaan gaafas du'e nam 14, 8 ansaarotaa 6 muhaajirri. Ardii Rabbiin guddaan itti arjoome qadri, ayyaa hiikaa gaarii nagadatte jarri. Ansaarotas ta'ee kanneen muhaajirri, abshiraa jedhama min Rabbiin albaari. Milkee fuuldurri dhangaa biyya lamaa ittiin nu milkeesse. Yaa Allah yaa Rahmaan. Lolli sun ta'uunsaa sababni duraanii, muumintoonni Makkaan keessaa godaananii, mushrikoonni qabeenya jalaa saamnaanii, qabanii ajjeesuutti jarri harkaa baanaani. Kanaaf lolli Badrii Rabbiin ayyamnaanii, abbaan Sufyaan Shaamiin dhaquu dhagahani. Muumintoonni eeggachuuf karaa ba'anii, guyyaan sun jedhame al-yawmul furqaani. Guyyaa abbaa filmi yookaan wasiilaani, ilmaan obboleessaa yookaan eessumaani, kana walii bahee wal ciraa ollaani, Rabbiif jecha addaan citte firummaani. Hin kufriinii fi imaaniin qoqooddatte namaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diinii Islaamaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diinii Islaamaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah yaa Rahmaan. Imaaniin haqiiqaa gaafa sifa bahee, Abaa Sufyaan qabeenya fuudhee jalaa bahe. Muumintoonni eeggataa jiraachuu dhagahee, karaa Badrii dhiisee karaa biraa bahe. Jaarri Makkaa soduu muslimaa dhagahee, biyyi wal ajajee Badritti gayyaa'e. Karaa oduun Abaa Sufyaan jara gahee, akka meeshaan jaraa nagaa Makkaan gahe. Kaan hin lollu jennaan erga akkana ta'e, abbaa jaaltu dinnaan biyyi faana yaa'e. Eessaa nama teessisa gaafa namaa bahe. Qophii jaraa Rasuulli Rabbii dhagahe, achiin sahaabotaan mari'atee gattaa'e. Namuu irratti haasa'e gaggammadaatumaa ittiin nu milkeesse. Yaa Allah yaa Rahmaan. Sa'ad ibn Mu'aaz ka'ee amiirri waraana jedhe, yaa ergamaa Rabbal aalamiina, nuti ansaaronni ijoolleen Madiina keessatti guddannee lola baay'ee beeyna, bor nu arguuf teessan isin gammachiifna. Yaa Rasuula Rabbii, amriin keessan goona, yoo isin bahrii seenaa nuun jettan ni seenna. Kaaruma isin irra nu buuftan adeemna. Lola kamuu seennaan obsa baay'ee qabna. Fuulli isaanii feenamuu kana jennaan, lollutuun jalqabeen guyyaan sun bareenaan. Hubaab ibnu Munzir yaada gaarii finnaan, gumii qabsoo keessaa waan gaarii hojjennaan, mushrikoota jalaa bishaan goggoysinaan, waraanni jalqabee aduu gubaa sanaan bishaan jalaa gogee wanti dhugan dhinnaan. Taate guyyaa sana cabuun cabuudhumaa itti nu milkeessi Allah yaa Rahmaan. Yoo isin bahrii seenaa nuun jettan ni seennaa. Karuma isin irra nu buuftan adeemna. Lola kamuu seennaan obsa baay'ee qabna. Fuulli isaanii feenamoo kana jennaan. Lollutuun jalqabiin guyyaan sun bareenaan. Hubaab ibnu Munzir yaada biraa kaafnaan. Gumii qabsoo keessaa waan gaarii hojjennaan. Mushrikoota jalaa biyyaan goggoysinaan. Waraanni jalqabee aduu gubaa sanaan. Bishaan jalaa gogee wanti dhugan jennaan. Taate guyyaa sana cabuun cabuudhumaa ittiin nu milkeessi Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessi Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessi Allah yaa Rahmaan. Alhamdulillahi ilaahi ol ta'ee ardiin ammaan dura maqaadhaan dhagahee ijaan na agarsiisee dhaqee bira gahee bakka dhiigna baajaalitti dhangala'ee umayyaanii sheeybaan utbaan itti du'e. Duulli rabbii gaafas achitti ol gahee muhaajiraaf ansaara qofa yoomi ta'e. Malaayikota faatu samii gadarcha'ee akkuma quraanaa rabbi ragaa bahee himamaa nu ga'e sichuu dubbatamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Haala kanatti oolan ergamaa yaqiinaa muumintoota wajjin guyyaa gaafa sana nama 313 sana bakki lollitti ta'e guddaan dirree kana. Ifa addunyaadhaaf bahe guyyaa sana gurguddaan Qureeshii akkan taane taanaan ardii malaayikaan itti bu'e sana kan gargaarsaaf dhufan ummata mu'mina kan quraanaan nuuf hime rabbal aalamiinaan ifatti bahanii ma'al mu'miniina namni rabbiif bahanaan yoomuun gargaaramaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Malaayikaan ergamuun guyyaa gaafa sanaa jaabina mushrikootaatiif hin se'inaa silaa malaayikaa tokko gahaa keena akka ummata duraan dhabamsiise sanaa wamtan kana jedheef immoo yaa jarana. Abbaa caaltu wayita duhuuf ka'u sanaa Abdallaan mataasaa irraa muruu dhahinaan dura nan ajjeesiin jedhee waa gaafannaan harreenyuu isinii wajjin nuun lolenni jennaan kan uffannaan jaraa akkanaaf akkanaa himeef Abdallaahin malaayikota jennaan abbaa jaaltuun duhin jalqabe dhaadanna jedhee edaanuuti ummata jabaa akkanaa ummanni akka keenyaa lolaan nu daddabnaan namni nu moohatu ardiirra dhabamnaan namaa miti malaayikaadhaan lolle jennaan kana dubbachuun koo sababni isaa kanaa. Wamti rabbiin ergee fatiin kan muumina ta'uu beeksisuuf baay'iraaf baatina. Gargaarsi isaa akkana yoomiyyuu akkasuma ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Ammas dhageen laalee biyyoo biyya uudee na agarsiise Rabbi waahidul ahadee yaadannoo sahaabaa 73 naannoon sun jaarame mana qofa hundee seenaa islaamaa keessatti bakka guddaa qabdi amma himuu hin danda'u yaa ummata alhaadi yeroo koo gabaabbate naa beekaa muraadi yoon numri nu dheeresse waahidu samadee gara fuulduraatti naa qabaa maw'idi du'aa'iidhaan nan dagatinaa sin hundee nu haa buusu daandii ashraf alquramaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Faana jara sanaa rabbi nu haa buusu karaa jarri bahan inni nu haa baasu. Miidhaa kamuu jalaa rabbi nu haa baasu afaan muumintootaa wal nuuf haa taasisu. Gooftaan inni nu halqee of nu haa barsiisu haqqii dirree taa'u nu haa agarsiisu. Waa hunda caalaa wal nu haa jaallachiisu jara gammachiisee qalbii walii geessu. Irra walii darbee akka walii dhiisu karaa sunnaa nabii nu haa hordofsiisu. Zambii keenya hundaa Rabbiin nuuf hadhiisu, gara addunyaa irratti bu'aa gaarii buusu nu haa taasisu. Danda'anis homaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Faana jara jarri bahaan inni nu haa baasu miidhaa kamuu.